Injiru namni injiru Oromoo namni injiru haddan argeyan naman kamnu wallahi naman kamnu akka naman kamni haddan argeyan naman kamnu wallahi naman kamnu waano fi sagaleen ammaa kunis waraabbamaa jira yoo wallahi naman kamnu wallahi billahi naman kamnu miti no kaleessoo fi rakkoon qabu fuudhaa jedhe arrammoo yoo si mucaa kana argitan never naman kamnu jedha bar wallahi mujaddin yoo waataati naman kamnu nuti namni nuun jiru bakka namni nuun jiru bakka namni nuun jiru wallahi namni jiru intala dubara bakka isin jirtu baaftanii moo bakka isin jirtu baaftanii fuutanii dini baangaali kennitanii moo durriyaa karaa gubbaa deemtu kennitanii moo Ano fiidis rakkoon qabu sagaleen ammaa kun waraabbamaa jirti kaleessa akkas jettee jiraashii yoo dhabne nus reenfa shilleen fudhanna garuu immoo isin immoo laattu ta'a laalaa dubbii egaa akkas ta'e egaa dhiigana Yesus Kiristoos dhaloota akkamii yaan jedhe baran kan naan galle. Hai maal jechuudha isa? hanga namtichi qofti waan okay wallahi rabbiin kun musiibaan Waanti waa dubbadhu mucaan lama an keessaan qabu harka asaba su koy maki yo sebele jiraatelle rakkoon jiru wallahi rabbi ila na daga rabbi musibaa agartee halkan kana musibaa takku namatti bu'innatti abuusu micatti annabiran jirtu bakka isin jirtullee namtichi obboleessi dhaqe abatamaan dubbise anillee itti obboleessi dhaynaan silkii itti kenni jedheen dubbise wanni si godhan jira jedheen waa takkaan angoone muzammilii wajji haasoin maanan ergine yoo an jedhuun muzammilii wajji wal faamnaa Aye muzammili hiya dirqama unu akka keessaa fuudhan baramaan muzammil na dhagaye mucayyoo fuudhi akkanuma si'eena teenne video bane nutti agarsiisi mushawara yoo inni si gaafate ammoo oromoon gaafate rabbi si latinne suxinnaachuu keessa hin haftanu angara kooti ambaasaadara tana bilbilchiiftanii bakka meeqa argatitanii deebitanii naarin ambaasaadara keewwama takka fiduu hin danda'u naarin kun miidiyaadha waraana lafarraa biyya kana nurramdee nama hojii ati jiraadota kan nama hojjete muzammila dhagaye akkaamu shwaara koy mubarak dadhabee keessaa miliqa dhaggeeffata mubarak dadhabee mucattiin nuti dachillee seenuu hin baafna wallaahi wabillahi kakadhee isin hin baafna mucattiin mubarak dadhabee dhiibdanii fudhattan koy namicha no maalitti akkanatti isin akkamitti koy usmee dhaatu muzammili usmee koy usmee waas gaafadhu isin tu jaljaltaa jira malee bar makush koy usmee waa gaafadha usmee waas gaafadhu akkamitti ati amma maal jette waan daqiiqaa 30 hin keessatti mucattii tana fuudhee isin harkaan geennaa jette silaa mucattiin tun harka keessan hin jirtu harka ormaa jirti harka ormaa jirti akkamitti akkanatti qoma dhiibdanii daqiiqaa 30 waan hin geennetti fuudhuu dandeennaa jettanii akkamitti qoma dhiibdan okay sin ibsaa dhaggeeffadha ummanni sun ofirraa nu dhariine nuti maal jedhanii waan barbaadan qaban arabni suni malee ofirraa nu ariitee mucattii tana hin kennuu hin jenne waan barbaadan san gaafa argatan immoo daqiiqaa sanitti gannu kennine jira waan barbaadan maallaqa kennine jira hattummaadhis kanaafin kennine jira birrii 5,000 no jechuun maal barbaadan wanni isaan barbaadan maal inni haadha Sani miti dhaggeeffadhu usme muzammil maal jedhe ilaali dhaggeeffadhu ilaali muzammil wanni jedhe namichaa fi anatu rakkoo wayii walitti qabna rakkoosa waliin fixannaa jedhe amma kaleessa saayiba waliin nyaatu waliin dhugu siigalee obboleetti amma hin gabaabsina akkana godha ila namtichi
kuma 70 riyaala Suudii na biraa qaba. Riyaala Suudii kuma 70. Akkuma adeeti wallahi namni khaafaluun jiru. Namni khaafaluun jiru. Kana walitti jarjarini koy. San kafalaan jenne koy aboon yaa ki namichi kun maaluma ta'e yaa ki cabaqaan afaanuun sirreessine. Ama namichi kuma 70 san fidi jedhaa kan jedhu. bala hattu. Koy addaan baafannaa. Kira akka hojjetu kana ni beenaan. Addaan baafannaa koy addaan baafannaa hayyee. Namtichi kuma 70 riyaala Suudii na biraa qaba. Haya. Yoo ati agartee ufii keetii gartee osoo ani micatti kaleessa nama harkaan fuusiftee har'allee lokshiina bakka biraanatti ergitee harakaa tana gootemi kuma 70 san dirqamatti funyaan qabee sirraa fudhaa abbaan irraa fuudhu laalanaan jedhe lakki sun hin ta'u kiyyaaf keetii anatu wal faama ka micatti immoo mallaqa agartee waan sawwaaqa si ergaa habiibii jedhee jala kufee kadhataa jira wallaahi warabbal kumni shanii kennameef kaa Suni jechuun kalaas ka bakka hin lakkaa'amu jechuudha moo indegana haaraan lafaa kaa'awwanna? Sun hin lakkaa'ama. Amma nutti jijjiiramee miiree namni yoo jijjiirame bar rakkoodha. Amma ni yoo jijjiirame. Namtichi kun isin nyaataa jira. Rabbi sodaadhaa dhiisa. Mamma bayaa rabbi jedhi taa'e furmaata godhuun dandeettu afaanuma kee hidhamaa kanaa ijoollee baafnee beekna bishaadha. Kuma furiin dhufa amma maaki mee yeroo tokko nu dubbisa rabbii keessa. Ati bahareen hin teettee mee namni bahareen hin taa'e Suudii murteessu amma biyya kana waan tokko malee tokko hin bahareen. Mee namni ati bahareen hin teettee wallahi wallahi. Riyaala tokko Oromoodhaan argatu. Sakana liqimsi bro. Riyaala 70 kana keessaa buna koy. Maal inni koy amma kuma 70 Oromoon kafaluu qaba moo maal inni naan galle mee naa himi? Maayitii laal maallaqa isaa liqiinaan arabaati irraa qabaa jira. Dhagaye mee tokkoffaa irratti ila mee maamma bayaanati muyitu nurraa godhadhu. Muzammilati wanni gootu. Rasiida keessaan qabu wani namicha narra gabbuusi namicha dechaaneet niin kadhanna siigalee wallaahi billaahi hooma inni barbaadu tana erga isin amma nuti waanuma inni barbaadu irraa isin fuune aydachaanaa isin immoo asirraa arrabaa fi waan biraa koquuliiftanii yoo tasgabbiin dubbatan akkasitti yaada nagaa dubbadha. Amma dhaadan akkana goona yalla nutiin deemnaa ina maakita. Makush bareeddu laalama wallahi lazim ati miskiina illee anamma sifaa garaana nyaata wallahi warra gatee nu biraa rafe sanii miti maamma bayaan kun illee wallahi jedhi gaa maallaqa akka nyaatti barbaadu miskiina wallahi namtichi kun illee amma afaan isaa kanatu hin cal'ifne malee miskiina edan wajjin taa'amu. Okaya osoo bireetiiti jettaate wallahi bakka ati jirtu tan sitti obane aja. Oke, tuno boleh Arabni maallaqa qarshii kun barbaadaman narraa qaba Oromoo kanas naa qabala. Koi, Muhammad tuno boleh diteetti miti. Yaa Muhammadi. Obboleettii akka obboleettii. Jarana dhageeffadha. Obboleettii yaada alagaan ijaa bulaase. Jarana dhageeffadha. Muzammil dawwali namicha wali. Maaki. Kita kan dabusi rasida keessaan qabu dawwali namicha kadhannati Harka Oromoo mana. Jarana mucattiin harka Oromoo jirti malee harka Baangaaliin jirtu namni kuma 30 itti nyaaddaa dhuga. Mucattiin harka Oromoo jirti malee harka Baangaaliitiin miti. 70 narraa qabaa jee. Hay kana caalaa akkamitti isinitti himan? Maki, dubbii kana kaleessuma sodaadheen ture. Erga inni responsibility fudhatee kaleessa namicha nan beekaa. Sirriitti walii galle erga jedhe akkamitti amma akkas ta'uu dandeenya. Maayikii waan ofii qarshii kuma 5 edaan nu kafala. Filis muutiin naratiin qabi. Muutiin naratiin qabi. Rabbi sodaadhu. Maallaqa edaa san nu. Muzammiin dhaggeeffadhaa maal jee? Daqiiqaa muraasa keessa miti yoo kana fiduun hin danda'a jechuun akka waan harka isaa jirutti himaa jira bara. Sani bara afaan Oromoo. Ammallee yoo ol galchitan yeroo isin irratti baa maallaqa edaa san nu kafala. Wallahi wabillahi. Maayikii nama kuma 30 takkaa jira birrii edaa san nu kafala.
بابنك والله وما صدعت يا محمد تبري ادام كم فلت كم فلان بري ادام منه ابو دي سان حسابين بر ميدا سان مزمل كيف عملت ابو بكا يعني ما نشوفه دي ما تكفيته والقول على الدبيان والله لازم ساعه اما مو بما دربن مو بما دربن تنزل والله مرات شوف انت ما يا مبارك ما دربن ما السلام عليكم nama gugurdaa keessa jira yaa nuti daa'immanii miti. Harka Oromoo jirti ka jettanillee osoo harka kiyya jiraatte rakkoo iyyuu hin qabu mijattiin. Wallaahi mijattiin na bira hin jirtu harka kiyyallee hin jirtu warabbal kaaba. Garuu mootu iyyuu mijattii ani namticha kana. Sibira osoo hin taane karaa jalaatiin karaa namichaa saniin karama kan keetiin gargaruma sitti aanuun ciifteertii jedhee barani. Marre mijatti kasawaa ergee fanaami. Mijatti barammallee. Sibira jiraachuu bar mana kan kee jirtin jennee bar karaa me ada fate gutak mama bayan please obsi habibi khi me obsi malaqa walitti gura bedin sa muzammi ay bisarre fo hasawu ture sila diftani ay bisana kabareda hasawu ture wallahi muzammi wajhi hasaye no sham za kazimete me obsi khama bayan wajaza wajrata malaqa dawla mama bayan me obsi malaqa rahasa utinjuru mai wanni lal ay bisan tartiba bareda muzammi wajhi hasawu ture laalama dhugaa rabbi yoo dubbanne yoo shurtaa achiin fiinee maarree fiine jenne wahumaa oddummaata mee zaahira haa dubbannu jara kay mee eeybisaan dubbii eeybisaan je'e sanii fi dubbii muzammil je'e kana walit dhageeffadhaame namuu muut qabadhaatiti achirra walii galanii sa'aa walii qabanii haa deemanii makkii teenya waan biraatii miti. Ustaaz akka guyyaa lama asirra jirullee nuun raanfatiin guyyaa lama. Ni quban qaba wallaahi dubbiin tana dubbiin muzammil fixachiisa mee namuu muut godhadhaa makkii teenya mee piliis muut godhadhaa muzammilii fi eebbisaa walit dhiisaatiti fixanne hoggaa jaanii isaa wal ergan achi booda haa dubbannu mee guyyaa lamaa huni jirtanii sa'aan lama waa xiqqishoodha mee waan tana qofa naa godhaa. Me wauma fedhe haa jawutiti dubbiini dhageenya dhuma isiidha me muzammilii fi eebbisaan piliis irra deebi'aati haasawa wanta karra waliinuu galaame eebbisaa isinirraa cufannana maama bayaan anin banadhu makkiin teenyan banattu nam tokkon banatu me isin haasawa fixadhaa piliis. Galatoomi Shamza anfite yubar fite garuu irra isin deebi'aa muzammilii wannan jedhe inni nama tokko naa kennaa jennaan lakki nama tokko waan siin kennineef miidiyaa irra jirraa nama kuma 30 nu laalaa jira. Mucayyoo fuudhi uf bira fidi waan si gaafate waan mushaawaraa sanillee yoo si gaafatellee kafalii fi viidiyoo nutti as baasi waan mushaawaraa ati kafalte san ammoo 500 ta'e 1000 ta'e 2000 ta'e Oromoon gaafatiin asii kafalaa jedheen tanarra jirra. Tolee naan jedhe sa'aatii nuyi walii qabu jiru irratti nu jidduu seenanii nu harkaa balleessanii sanuma amma baasaa irra hin deebinu hanga sa'aatii meeqaatti mucayyoo fiddee nu dhufta akkanumatti enne seenaa. Tole akkana eebbisaa fi mee muzammilii xiyyaatillee waan takka nuun ji'a bibi amma dubbuma eebbisaa kana qofa. Amma kun haasaa nama guddaati haasaa nama aqlii qabuuti. Anilleen durallee ka jedhe kanuma beeka naa obsaa namticha kanaan aga wal faamnu gara mootummaa kanaan hin fiigina humnaan qabdanii miidiyaan agartanii ay keessatti namni muka hudduu wal kaa'ee hudduu walirraa ciree wal kolaasee wal ajjeesee gara mootummaatiin furmaatan arganne mijattii miskiina tana hin miitanii taa osoo nu jennuun nu akka gochuu dandeenya maarree gochuu dandeenya jedhanii gaafa nurra tarkaanfatan maal goonaree humna kennaa ol taanan zor jalaa jedhe. Muzammilii keenya sirran tarkaanfannu muzammilii makkii mee sheeriyaat gammadaadhaan wal naqee. Ila bakka amma jedhe kana. Mee muzammilaa fixatu muzammil keenya mee ati maal nuun jetta an yaada eebbisaa saniin qaba. Okay, ayyeena dhagaa ka amma gara xumuraatitti deemna. Gizee isaan nurra taranii agartanii mootummaa barbaadanne fudhanna jedhan. Okay, barbaadadhaa fudhaa jedhee ammana kiyyaa bahee badhee taa'aa jira amma. Hin deebi'u achitti maaliif hin deebine lookshiin biyya kanaa yoo ati har'a namaan haasoyte guyyaa 7 saatalaayitii irra tura bakka ati teettee haasoyte san. An guyyaa 7 mana kiyyatti hin deebi'u jechuudha. Mijattii tanammoo wajji haasoynee namtichaan wal faamnee mijattii ambaasuudhaaf qophiidhas obboleettii tiyya kaleessa gizee ittiin nama halkan saniin itti ergu na ergattanii hin dhayne oromummaaf dhaqe
obboleettii akka isii xiqqoo tana qaba. Muzammil har'a hattuudhaa ofii bakka geessee maarree inni jedhu sun kee namni. Muzammil kiyya arraba namaatti dhiisi Muzammil kiyya arraba namaatti nurraa dhiisi. Amma dubbii gabaabaa. Namtichi wal faamna jedhe waan nuti itti wal faamnen isin eesh jettan Sheriyaa dollati makkee sheriyaa dollati. Hayyee. Mijattii gabaabsinee shoorti goonee akka isin edan achi baatu hin goona. Namicha kana wajji haasa'ee nama tokko naa kennitanii yoo nuti wal faamne waan nu irra wal faamnu san isin fudhattanii. Rakkoon qabu Muzammil kiyya mee isin wal fahamaatiti waan irra wal fahamtan san nama tokkicha isin barbaaddu san ati eenyu kasi wajji deemu filadhu abbuma feete haa taatu sa'aatii muraasa tanuu kan nuti san keessatti waan dhufu laallamee natiijaa jechuun bu'aa waan kanarraa nu dhufu ni laalla Muzammil kiyya eenyu kasi wajji deemu. Okay, ankaleessallee maakima wajji ture har'allee isima futu. Tole maakii nu Halkan fayyamta. guutuu gizeenu achirra bullu warri har'a rafaa bulee ol yaa'ee afaan banu kuni nu wajjin turre. Anumaafisitu wajjin turre ammallee isima naa kennaa. Tole hayyee sa'a meeqa. Ani waan itti wal faamne alaa xuulii maakitti nimaa maakii wajjin deemnaa waan itti wal faamne san isin beeksifti. San booda wal faamuun sun yoo nuu taate yoo isin fudhattan alaa xuulii gartee wajjin sa'aatii barbaachisu hin jiru. Tole hayyee maakii fudhadhu waan itti wal taatan mee. Shehamza. Hayyee bisa. Tole. Bakka kanatti bakka kana bakka wal fahamuu kana warra asirra ture amma Waalaikum salam sheriyaat keenya welcome dear. Waalaikum salam. Bakka wal fahamuu kana bakki xiqqoon irraa dubbachuu barbaade. Waa dubbachuuf waan kana nu hundusuma keessaa baana akka Muzammil jedhu kana yoo ta'e wal fahamuu wayitu hin jiru. Yooni waan mushawaraa waan mushawaraa teettee haala tabiraa. Na eegaan fitadha. Hayyee Dubbii miidiyaa kun ifattola. Yoo waan mushawara Suudii keessaa deeman ta'e inshaallah qaccee Suudii haga Suudii lafti mitira takkaallee haa taatu rakkoon qabu. Aadaa mushawaraa jecha takalillee kasaaraa haa taatu rakkoon hin jiru. 2,000, 3,000, 4,000 waan mushawaraa rakkoon hin jiru. Waan hawaalaa ammoo ittiin seenu. Ammoo jala muree ani akka mataa kiyyaatitti itti seenuun barbaadu. Tole asirra maal jetta Muzammil? Adii barbaadna dubbii jecha. Waan mushawaraa. Okay. Aboo ani ilma Oromooti. Dhala irraa hawaala nan buufadhullee hin jiru, Liibiyaa hin jiru. Dalagadhee gartee nu walitti jiraachaa jira malee gartee rakkata hanga sunda dhiiga namaatitti ajamullee miti. Namtichi kaamma isiin bira jirtu riyaala Suudii 70,000 irraa qaba. Kun afaan Oromooti. Kafalaa isiniin hin jenne. Namtichi san naa kafaltanaan jedhe kun waan isin wal qabatu hin jiru jedheen. Garuu namticha kana xiqqoo biyyaansi yoo xiqqaate haga 20,000titti kaf goona. Biyyee nyaata malee namni kaafala hin jiru. Biyyee fincaan kee dhuuje malee namni kaafala hin jiru. Dhaabi waan akkana. Mama Bankoi, I want to say. Jangan bujina, wallahi muti naratik. I want to today. Akka isin jettan kana hattoomaaf gartanii haasayaa jiraadhee kana beeku anaa fi Rabbi qofa. Jazakumullah khair. Abshir. Kanaaf inshallah nu waan jiruuni ila obboleeyyan kiyya Ustaaz Hamzaan illee Eebbisaan illee Muhammad illee Haatifaat illee kuwan illee obboleeyyan kiyya hedduun keessan naa obsa. Mee namni tokko dura awwala lubbuu namaati caala. Lubbuu namaati caala. Lubbuun daamattii tanaa harka nama biraa jira. Harka nama hambaa jira. Maalirra akka jirtu hin beeknu. Waa'ee amma namoonni hedduu akka itti anseen jala kan akkuma 70 barreessaadhaan argee rifadheen. Yooma ilmi Oromoo hadha 70 gaafataa jiraate qiyaamaan nu dhaabbattee mijee seene wallahi. Haga seene ammoo nan qadhe. Kanaaf amboonni naa gootan mushwara bakka sanii
Dogongoraanuu haa ta'u namichi sunuu haa dabu. Na caqasattani namichi sunuu haa dabu. Akkuma jedhamu eenyuunuu haa dogongoramu. Dogongorri hin dhabamu. Mushaaran beektanii warri waa hojjetu kun lafa maree akka waa balleessuun beektan. Naa oli beektan jedheellee yaada. Warri waa mushaara hojjetu kun hedduun jechuudha. Kanumaa waliinuu amma deemsa sa'aa sadihiiti bakka sanirraa jechuun waan guddaa wayiitu iyyuu miti. Yoo atta dabalate kuma takka. Guddaanuu kumni shanuu bahee jira. Biyya sanitti ammoo nama tokko bakka tokko baasuun bakka widdiitii jira bakka rakkasaati. Kuma 10 illee bakka baasantu jira. Kuma 5 illee bakka baasantu jira. Ammoo inni gootan mushaarri dabalamu xiqqoon tun wamaanuu hin gootu. Kanaaf nama tokkocha isa bitti haa maknu. Nama tokkocha isatti haa maknu. Mucattii dhaqee nuu haa fuudhu. Eega mucattii nuu fuudhee fideera haa jedhu achi booda waan hafee walit dachaanaa tana isiniin jedhaa naa dhaabadha. Shanuma gaya amma hoo waan dabalataa 500 taate kumaa taate tanarratti walii haa gallu. Nuyi waan dabalame sani insha Allah rabbii kenna kadhanneeti eenyu jedha. Tana isin kadhachuu barbaadu ustaaz Hamzaa maal jettan? Sheekha khiyaanatti jiru hedduu galatoomi. Mucaan kun kabajaa inni ulamaadhaa qabuun nan mul'ate. Muzammil haa galatoomu. Duraanis maallaqa 70,000 naa kafalaan jenne namni akka biraatti hubate fakkaata malee akki jee namichi 70,000 narraa qabaa rakkoosan wajjidduu jiraa jee malee naa kafalaallee hin jenne namni eegigaa maama bayaan na fixachiise kaa sheeyni dubbii fixee jira maa quba lulta sheeriyaa dubbii fixee jira. Akka ilma isaatti Muzammil ergate bar akkasimi baaba sheeriyaat akkan viidiyoon namicha isin bira dalaguu miti. Mucatti badi erga jedhaniin booda erga baddee shaanaan qabu jettee barri masgiidaa jala dhokadhee egaa achi naafuu jettee achi baatee dhuguma thank you yamaniidha fuudhee namichi namoonni fuudhee mucatti waliin galee naan ingise masan Muzammil irratti dawwale mucatti irratti dawwalee tiniin achi booda namichi hin baatu asuma taa'ee jedheen hin diddee namicha wal fixaa dhaqanii keessan eegale gara laayivii gastii irra dhufte mucattiin. Muzammil viidiyoo bareedanii yeroo san viidiyoo barsiise suurallee irraa sawwaree namicha ofitti hin dhiisinii ati jedheeni akkasuma wal lolaa turanii tiniin namichi immoo maraatadha suni barri banee gara miidiyaa irratti agartanii jirtan kun barri banee gabbeen naan dafii jala gabbee jenneen gabbaate mucattiin. Yeroo san immoo arabdichi mushawwara itti ergan kun erga awwala dhufee tiniin mucattiin erga inni awwala dhufee jedhe shaanaan irra dhaamee jennaan wal argatuu hin dandeenye namichi of duuba deebi'ee lammaffallee nu deebi'ee akkasiif fuudhe. Amma gabaabamatti mucattiin ammallee basiita jira mucattii kana baasuuf. Tokkoffaa namni jarjaree jedhe mubaarak hin fa'a namni dadhabneen. Maaliif mucattii tana karaa seeratiin baafnaa seera malee hin baafnuu jedhanii tiniin Muzammilii asii araba wajjin mataan dhukkubee araba kadhataa jirullee miira keessa galchanii akka inni araba sanillee walolee sirki isaa gadhaamsatu godhan. Siigalee mucattiin arabni hin baafnu jettee hin dinne mucattiin hin jirtii garuu immoo waan barbaadnu qabnaa jedhan. Jarri immoo waan barbaadan san Muzammilii wajjin dubbadhaa naa obsaa jedhe. Obsuma san dadhabanii seeraniin baafannaa Muzammilillee jidduma kana ayyee seeranuu baafadhaa jedhe. Achumatti wal tare malee mucattiin harka arabaa jirti. Nagaya qabdi Muzammil waliin dubbate nagaa qabaa nyaadhee dhugee nagaa qabaa nabaas namichaan jennaan namichi haga Muzammil wajjin dubbadhee si baasaa naan jedheeti jettee kallattii Muzammilitti haasofte jirti. Kanuma malee wanni jiru. Gaaffii tokko si gaafadhuus mi? Na gaafadhe. Amma dhiifama guddaa wajjin Muzayyanii fi intalli garamiin ol beeku tokko rakkoon Muzayyanii fi arabdicha gidduu jira moo? Intalaaf arabdicha gidduu jira. Lama qarshiin kun diraamni riyaalli 5,000 eenyutti gale? Sababa maalii gale? Eessaa gara eessaa geessuu gale? Sadaffaa qarshii riyaalli 70,000 kan maaliiti? Kana sadannaa deebisii ittiin fufa gaaffii kiyya. Thank you. Tokkoffaa irratti Muzammilii mucattiin garamii wal beeku ka jette Muzammilii mucattiin waliin beekan. Mucattiin tun rakkadha jettee ka sagalee taa'aa turte maakidha. Maakin sagalee taanaan hunduu gasti marra dhufneetiniin maal taate jennee arabni akkana rakkisaa jira jetteetini mucattii boottu agarraanin sawwaaqa bishaa keessa jiru nu barbaada nama achi baasuu danda'u jennaani Muzammilillee
nama achi keessa arabaa wal beeka jedhee arabdicha kana sawwaaqa irra dawwalee nama akkanatu rakkate nama fuudhi jedheen achumaan Muzammil arge jennaan hayyee jedhaniitiniin karaa saniin baasuu danda'e Muzammil malee mucattii tanaan wal beekumsa biraa walitti hin qaban tokko sadi Diraamaa re'aala 5,000 sana kan gaafate poolisicha shufeericha moo Muzammil? Shufeericha meeqan achi fuutaa jennaanin Muzammil ani riyaala 7,000 ganama fuudhaa jedhe wal namichi daruurii barbaanna piliis amma nuu fuudhi jennaanin rakkan obboleettiitii na jala rakkataa jira amma naa fuudhi jennaanin 7,000 Akkaawuntii eenyu irratti galee re'aalli 5,000 sun? Akkaawuntii arabdichaati. Baay'ee gaarii. Re'aalli 70,000 inni jedhamu kan eenyuti? Muzammilii fi namichi dalagaa wajji qaban. Okay, koiga maalin barbaade beektaa asittus mii sababa Muzammil irra diraamni kun riyaalli 70,000 jiru wanni mucaan aggatamtuuf maali? Kanala. Okay. Sababa Muzammiliin osoo ta'etti wanni guddaan aarii Muzammil sanaa qabaattu malee namichi maal himata beektaa? Ganama akkam godhanii namichi erga fuudhee inni karaan bahee boodatti mallaqa mushawwara barbaada miree mallaqa buusuuf mallaqa sabsaabuuf jecha Mubaarak Infaa wajjin gara sa'a 3 moo 4 namicha tursiifne kararra achumaan namichi dadhabee kararra dhaabatuu hin danda'u jedhee mucattii fuudhee ijoollee isaa wajjin mana galchee dawaama isaa dalagaa bahe. Dawaama bahee jechuun maallaqa isa kami bro? Mallayni ka mushawwaraati mushawwara isaa. Mushawwara 5,000 kaffaltanii meere? Kafal erga inni bara mushawwara kafalleetiin hin jira mushawwarri ka kafalame bara mallayni irra sassaabamee nama barbaadanii gara sa'a meeqaa turamee kafalame bara. So erga kafalame birrichi laayivii dhuma irratti gale jenne laayivii dhuma irratti. Laayivii makana irratti gale kaa'ee laayivii makana irratti ennee manumaa kii kanatti mallaqa mucattiin takka gartee nuu dabarsiifte riyaala 5,000. Erga darbee jiraate bakka geessi jedhame maan geessirree namichi? Abdi. Sa'a san namichi mucattii mana kaa'eetti dhageeffadhu mucattii ijoollee wajjin mana galchee jira kararra dhaabatuun hin dandeenye dawaama waan qabu bakka dawaama deemee jira salaata booda galchaa jedhe. Salaata booda amma gaa mucattii kana sawwaaqa yookaan shufeerii riyaalli 5,000 kaffalameef kanatu fuudhee deeme jechuudha amma miti akkasiimi? Yaa. Erga akkas ta'e eessa geesse shufeerichi? Mana isaa geesse. Erga mana isaa geesse diraamni kun riyaalli 5,000 kaffalamee raafimi isaaf? Kaffalamee jira maaliif bakka san geessuu dhiisare? Wanni bakka san yeroo san geessuu dideef inni salaatee geessaa jedhe. Zufri Jummaadha meera Jummaa salaata booda geessaa amma dawaama waan jiruuf salaata booda hin geessaa jedhe. Hin fitadhamee abba profeesariin fitadha koo hin dubbatta. Salaata booda geessa jennaan hayyee jennee nuunduuyyuu namnuu deemee rafee anillee xiqqoo rafee wayitan jedhu maakinna dawwalte na kaaftee Muzammil irra dawwalee Muzammil araba irra dawwalee jennanii araba irra dawwalanii lookishiina mucattii erge jenneen amma. Iddoo keessatti Boyka dhagaika bakkeen isii mucattiin tumbuu hedduu kuni awwala arabdicha kanaan biishama keessa geessitannee walii galle. Wayita walii gallee jennu namichi lookishiina natti ergaa hin geessaa jedhe. Lookishiina wayita fuudhanii itti ergan lookishiinni achirraa fagoodha gara kiiloomeetira 200. Lafa maaliif inna sobdanii lafa biishaa keessa hin jirtu mucattiin raaniyaa jirtiiti as keessa miti keessa jettanii maana sobdanii inni yoo mallaqa hin dabaliin hin oofu jedhe. Jidduma kana mucatti dawwalee tiri Muzammil aboo akkana jedhaniiti mallaqa dabaluu malee hin geessu sifira jedhe akkam goonaa jennaani hin kijibdaa ati hattuudha mallaqa nyaachuu barbaaddaa wanni akkas walirraa fagollee hin jiru mallayni tokkollee hin jiruuti namichaan geessi jedhin jennaan achumaa Muzammillee deemee namichaan geessi riyaala 5,000 sii kafalle jedhe namichi lafti fagoodhaa hin geessu ay keessa biishaa keessa naan jettanii kawaadaa walii galee itti faayini kennedhe. Achumaanin Muzammillee jidduma kana walii iyyanii araba ni beeytaa o'eetiniin namicha akira Muzammil arrabseetiniin ofirraa irra dhaamsachuu. Jidduu kana Muzammil illee deebi'ee tokko irra dubbatee uummanni illee hattu jedheeni ajandaa mucattee achirraa battanamuu eegale miidiyaa irratti. Okay. Erga kana ta'e akka qalbiin kee beekuttii fi akka amanutti himtetti mucattiin arabdicha yookaan sawwaaqa Muzammil itti kenne bira jirtiidha amma akka dubbii keetti akkasii miti. Eeyyee sanuu abdii sanuu mubee koi ana gaafatamaa arabicha nan beeka anatti gaafatamaan kan inni jedhe. Jedheera akkana. Komentii ati Muzee kana Usmee kana jedhee? Ana gaafatamaa arabichaa jedhe. Usmee naa deebisu Usmee. Itti gaafatama hin fudhaa jedhe kaa itti gaafatama
amma itti gaafatama san diigee jedhe Mubaarak faa ammoo isin Muzammil ati dhokan. Mubaarak maal Mubaarak maal dubbiina jalaan balleessinaa gaala. Dubbiin anka tasibaan deeman. Dhageeffadhu. Abdi Mubaarak faa maal jedhanii nuti jedhan. Muzammiliif dhabaa jirra malee daqiiqaa muraasa keessatti safaradhaan fuusuu dandeenyaa jedhan. Hayyee Muzammil Anjalaa Mubaarak hin jedhin usme. Akka jedhe Muzayyin yeroo naqu seera barbaanne lama jarana seera maaliin jedhe Muzayyin edala finnetti namichaa godhateera. Muzayyin namichaa wajjin hojjedheedhe akkamitti Muzayyin nu ta'abe nu dadhabe namichi inni qabame Muzayyin dhabamsiisa. Eenyuun ajjeettan eenyuun baasuuf hin jedheen kunis intala Oromoo innis intala gurbaa Oromooti. Waa'ee Muzayyinitti dubbii fidinaan jedheeni dhaggeeffadhaa kun onataa jabaman. Muzayyinitti dubbii fidinaa yoo Muzayyin humna kootii ol ta'eera namichi kun naan buluu dheera jedhe seeraan deemnaan jedhe achumaan dhufee namichi ittiin buluu akka dheera nan dubbatu Muzee ati nu wajjin ta'i seeraan fudhannaan jedheni malee ani Muzayyin baay'ee gaarii kooy amma dubbii koo tartiiba kottan deeffadhee carraasnii kenna osmee koomee maayik irraa kaafadhu gara laafoon dubbatta dhiifaman gisii kufixaan jira osmee amma gaa qalbiin kee gurbaa arabdicha Muzayyanii wal beekan kan Muzayyan itti dawwale bira jirti itti beekami qalbiin kee beekamiti yuka akiida akka ta'e yuun beekan anuun beekan akiida iyyee kana sirraa qulqulleeffachuu barbaade waa'ee Muzayyan ati sin galchu obboleessa kiyyaati nama dalagatu hiriyaa ta'uu dandeessa obboleessa ta'uu dandeessa abbaa yoo taate illee kan dhimma Muzayyanii kan seerri gaafatu Muzayyanii maaliifan kana si gaafadhe uummata duratti dhibba parsantii dhibba keessaa parsantii dhibba mucaan kun iddoo jirtu kan qoffaree seeraanis haa taatu dirqiidhaanis haa taatu jaalalaan kan nu fiduu danda'u Muzayyaniif Muzayyan qofa. Amma gaa Muzayyaniin waan gargaaruu qabnu hin gargaarra Muzayyan nu fida. Waan takka si gaafadha abdii dhageeffadhu waan takka si gaafadha. Seera kan nu Muzayyaniin gargaaruu malee. Ooyika. Afita tuqee usmee naa dubbatu qee. Mucattiin tuni osoo isin akkanatti karaa nagaa yaalte nama akka abdiin dubbate kanatti dubbatame. Mucattiin tun yoo naqaata baate. Dhageeffadhu. Mucattiin karaan itti wal jalaa maqeetiin haga kana turuu dandeette. Uummanni obsuu dadhabee mootummaadha seeran baafna erga jedhan booda dubbiin kuni namicharrallee silkii obboleessa obboleessa isaa kadhataa jirra nuti. Obboleessa arabdicha kana kadhataatiin hin jirra. Muzammil namicha kana qofaa wal hin beeku zarii isaa obboleessatti illee wal beeka. Obboleessa kana dawwalee obboleessan akka inni baasuuf qarqaarsa gaafataatiin hin jira jechuudha. So kanaafuu ammallee tokkoffaa Muzammil rakkoon qabu hin finna karaa danda'ameen karaa tasgabbiitiin kaarraba hin qabnetti yoo kadeemtan taate mucattii hin baafne yoo rabbiin ka jiru taate. Galatoom anamma kan waan barbaadu tokkitti qofa naa godha Mubaarakis Usmeenis gara laafoonis maal naa gootu waa tokko sinirraan barbaaduan an sirriittiin obirriis ta'e ofii qooti Itoophiyaa irraa nan kaffalaa Muzayyaniin qofa naa fida Muzayyaniin qofa asirratti gastiirra naa fida. Usmee waami namni immoo isa Usmeen asirra teessee dubbii filatu an kabaja isinii qabaa kabajaa nan deemaa jira. Muzayyaniin naa waami maal si galchi mube. Tuumurratti hin dubbanne Usmee Muzayyan nu wajjin ta'aati seeraan deemna namichi hunda keessanii ol dheeran jedhe malee. Amma dawwalee dhufa. Dhageeffadha. Abdii waa takka sinima dhageeffadhu. Wallaahi wa billaahi osoo kabaja amma abdiin dubbate kana nu wajjin ka dubbatan taate mucattiin tuni wallaahi billaahi bakka isiin barbaadu qaata geette. Aaridhatu nama kana mucattii tanallee akka Muzammil illee achiin silkii araba irraa kaasee araba waqqasne godhe malee mucattiin tun yoo naqaata baate jechuudha. So kanaafuu Muzammil amma itti dawwalee fida. Mube Muzammil dhifama wajjin Muzammil sheekii faa wajjiniin guruupii keessaan hidhanii akka xumuru sheekii mana maakitti sheekota nama lamaa fi maakii wajjin nama afur ta'anii guruupiin akkasitti isiniin haasa'ee amma fide jedhee isaanii walii galanii achi akkas jechaa jiru isaan mana maakitti. Bo yeroo meeqa teenyee dadhabneeji ana seeratti hirkitanii hamaana gootanii akka ijoolleen na himattu akka uummanni gimmaashin na himatu na gootanii seeraan adeemamu jennee isa walii galle deebitanii jaarsummaatti galtan ana hamtu baasuudha jechuudha. Mube laali dhugaanii wal nama jibbisiisuu danda'a. Dhugaa jirtu dubbannee wal jibbine immoo kun rakkoo miti. Sababni isaa hunduu jireenya mataafit jiraata. Qabaatus dhabullee jechuun. Muzammil mucayyoo tana fiduu baatus jireenya amma hawaasa irratti duule malee musansala keessan namichatti bilbilanii birri irratti nyaachuuf namicha keessan dubbisanii cubsiisan malee wanni namichi mucayyoo irraa barbaadu hin jiru.
Arabni maal gochuuf ijoollee miskiina ganda keessa deemtutti 70,000 kenna riyaala. Rakkoon isaa walitti fidee fira dhabee saahiba dhabee hiriyyaa dhabee 70,000 isa bira kaa'uuf maali? Itti cimee silaa dhiisuun edan jechaaf amma fide malee kuni soba waliin simnu. Musansalli keessan xaxamee milkaa'uu dhabnaan godhame malee kana amma waliin somnu gara fuulduraatiif ijoollee shamaraa takka koontiraata yoo jiraatte gaafadhaa geessaa carraan isiin qabdu carraa tokko qofa. Mana san keessatti lubbuun isii ba'uu miti waan fedhe yoo ta'e haa ba'u yoo isiin duute yoo diqqaate warri gumaa nyaata. Poolisii bilbiltee poolisii waamuudha malee namni gastii banee liiv irratti asiin bahi achiin kootu jechuun yakka. Abbaan hannaan dhaqee keessan balleessu mirga qaba. Haga mootummaan qabutti hanni biyyoon dattuun geggeeffama. Kanaaf arras boris namni narrabsuu baate iddoon keraa warra arraba sodaatee harkennu sadii miti. Muzammil mucayyoo tanarratti birrii gahaa nyaachuuf gatiin inni kafalin hin jiru, wanni inni godhin hin jiru. Shirallee keessan xaxe dadhabnaan fide yoo duute immoo ka ajjeesisiise 100% muzammili bakka allaqa. Namichallee sarge waan ta'eef kanaaf fiduu baatus kana beeka. Warroonni arraba namaa sodaattanii arraba namaatiif lulluyitanii nama jala deemtan uftaa jiraadha. Namni ufta'ee yoo jiraatee hiyyoome namni ufta'ee jiraatee yoo diqqaate rakkoon qabu. Nama fakkaatanii jiraachuun garuu sarummaadha gadummaadha. Arrabni nabiin kenna arrabsamanii turan. Mootummaan addunyaa kanaa guutuu arrabsamaa oola. Sheeyni guutuun arrabsamaa oola. Kanaaf usme akka nama tokkootitti azala jirtan dhageetta. Kudha sadii jira. Namoota gurguddaa Turumbaduu, Maarqos, Boonaa, Aleeksoo hundi keessa na jirtu waan ta'eef gaaffii gaafannu qabna. Tokkoffaa dabata hojjetame mucaa kanatti. Gaarii isa ta'u tola dabni wayii jira. Wallaahi dabni wayii natti mul'ateeraan. Garuu waan adda baafannu qabna. Wal qulqulleessuun barbaachisaadha. Obboleessa keenya nan kabaja nan jaalladha. Reefuu ni argaa suuraa isaallee nan beekaanii muzayyaniini. Sheeritti godhaati muzayyaniin naa fida ammoo. Thank you. Nagaa siniif haa ta'u si'a tokko dadhabdanii. Meemmoo chaansii dhumaa kennanii jiru. Chaansii dhumaa amma kenname irratti waliigalaa jiran maa inni dhannee silkii keessaaniinee dhufnee isin beeksisna waan jiru qabatanii jiru. Yoo ta'uu baate kaleessaa nama fakkeenyaaf dhuma irratti deemne mucayyoon tokko birrii namarraa liqeeffattee 5,000. Even kan sheeyyoo ammaa rakkina biraa ta'aa jira. Birriin sun yookaan qarshiin kaleessa fudhatamee dirqama amma ergamuu qabaa kunoo mana bira ga'een jira. Jedhanii mucayyoo sana saddanii qarshii sana harkaa fuudhanii kennanii turan. So sun illee amma rakkina qaba. So kanaaf wanni godhamu ammaa inni akka muzayyan mucaan sun jedhutti waan nuti dabalu hin beeknu dhannee gaafannee as deebinaa jedhan. Gaafa as deebi'an dubbiin kun garamitti deebi'a kan jedhu osoo eegnee nu wayya. Murtii sar yoo birrii biraa kan qarshii biraa kan gaafatan ta'e dhugumatti malli guddaatu jira. Wakaan Ni baa kaasee nama meeqa kaasee wallaahi laazim darajaan baasaa dara bira yeroo dubbiin ga'u innaan deebi'ee dhaqu jaarsummaarra jirama. Obboleessu. ila seeraan kan jedhu si amma akka isaan jedhetti seeraan hin danda'amu jedhama mucaan sun. Marcos gisa koobsa bilisa kayya khaleessa dhugaa qabdan khaleessa guyyaa guutuu isin jala loolee mana makitti jechuudha. Hogga Mubaarak faan haati faatee faan dadhabanii deemanillee dhumarra hogga isin haftan maamma bayaanii wajjin hogga maallaqa bitiyyoorraa kadhattanii namtichi sa'a